soddomi sadii sagalee waaqayyoo keessaa baafadhaatii warri qabattan sooftarii isaas haa ta'u macaafarraa. Eessi. Dubartiin ciniinsifattu yeroon ishee waan ga'eef hin gadditi. Dhaggeeffadhaa. Dubartiin ciniinsifattu yeroon ishee waan ga'eef maal hin taati? Hin gadditi. Dhaggeeffadhaa. Dubartiin tokko gaafa ciniinsifattu yeroon da'umsa ishee waan ga'eef yeroon itti ishiin isa ciniinsifattee harkaan baattuuf jettu waan ga'eef maal taati? Hin gadditi. Yaa firoota koo Yesuus Kiristoos inni eeggataa jirru inni nu abdataa jirru inni nuti hin dhufa jennee maqaasaa waammataa jirru dhufee waan nu furuuf jedhaa jiruu fi furmaataan gara keenya waan dhufuufi amma biyyi lafaa ciniinsuu kee jira. Amanaan ciniinsuu kee jira. Tajaajilaan ciniinsuu kee jira. Inni ciniinsuu keenyatti nu furu garuu Yesuus dhufeera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Gooftaan Yesuus maalitti qabee dubbataa jira sagalee kana? Dubartiin gara da'umsaatti dhiyaattee baay'ee waan ciniinsifattuuf hin gadditi jedhe. Keessi ishiis gaddaan rukutamaadhaan. Hafuurri ishii jireenyi ishii hundumtuu maaliin taattee gaddaan naamaadhaan. Harka kee bitaa mirgaan na bal'ifadhu. Ganama kana inni si furu waaqarraa harka isaa sii bal'iseera. Olma kaasa ol kaasa harkicha bitaa mirga ol kaafadha. Olma bukkee gurra burkee dabarsa. Haaleluyyaa. Inni si furu ganama kana waaqarraa sii dhufeera. Biyya bitaa mirga inni na furu naa ka'eera. Mee ameen. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Kanaaf dubartiin tokko akkuma hundi keessan beektanii inni kaan immoo dayee argeera, inni kaan immoo itti deemaadha, inni kaan immoo kaadhimamaadha, inni kaan immoo kanaaf fuuldura jira. Kanaaf dubartiin tokko gara da'umsaatti gaafa deemtu yookaan immoo yeroon da'umsa ishii waan ga'uufi baay'ee dhiphatti. Maaliif garatti furamtu hin beektu waan ta'eef. Namni da'umsa irratti lubbuu isa darbe jira waan ta'eef. Wayni immoo harka dhabuu dandeessi waan ta'eef. Waan baay'ee jira da'umsa keessatti dadhabbiin jira waan ta'eef. Ulfaata jechuudha. Humnaa ol ulfaata. Maaliif ciniinsanii nama fidu waan ta'eef. Dhiiga tufanii nama fidu waan ta'eef. Dafqa dhiiga fidu dafqanii nama fidu waan ta'eef. Baay'ee ulfaata. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos akkasidha. Waa'ee bara dhumaa gaafa fakkeessa nutti himu. Wayni immoo waa'ee bara dhumaa milikkita bara dhumaa ittiin gaafa nutti himu akkasidha. Dubartiin da'umsatti dhiyaattee baay'ee gaddite. Garuu immoo kanuma keessatti yoodha. Nama biyya lafaatti waan fidduuf kanaa booddee immoo maal hin taatedha? Hin irraanfatteedha. Harka keelachuu naa qabadhu. Inni rakkina si irraanfachiisu. Inni dhiphina si irraanfachiisu. Inni du'a si irraanfachiisu. Inni yaaddoo biyya lafaa si irraanfachiisu. Inni boo'icha biyya lafaa si irraanfachiisu. Inni gaddaaf gadadoo si irraanfachiisu. Ganama kana Waaqayyo sin fuudha nan dhufa daara. Abeet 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 abeet. Silaasii dhiiga rachuun danda'u fakkaata. Haaleluyyaa. Eegan argita bitaa mirga. Dhiiga hoolichaan inni si furu waaqarraa sii ka'eera. Dhufaa kan mamaan jettan. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Yesuus jiraataan. Eessi hin gadditi. Mucaa erga deessee garuu. Mucaan erga deessee garuu. Namni biyya lafaatti waan dhalateef. Gammachuurraan kan ka'e. Rakkina ishee sana raawwattee maal hin taatu? Akkasi gaa dubbiin gamaa. Tokko namni biyya lafaatti nama fiduudhaan maal hin ta'a? Hin rakkata. Dubartiin gaafa ciniinsifattu baay'ee dhiphatteedha. Dubartiin waa fakkeessee fudhate malee biyya lafarra amma jirrutti yamaa rakkina qabna, dhiphina qabna, ciniinsuu qabna. Akka dubartiitti fakkeessee nutti mala gooftaa Yesuus. Biyya lafarratti dhiphinni baay'ee ammaata, rakkinni baay'ee ammaata, haalli baay'ee ammaata. Gooftaa duukaa bu'uun, kiristaana dhugaa ta'uun amma fakkeessaatu baay'ate malee kiristaana dhugaa gaafa taatan rakkina sinitti baay'ata, ari'atama sinitti baay'ata, lola sinitti baay'ata, dhukkubatu sinitti baay'ata. Waan baay'eetu wal guuree dhufa. Kanaaf gooftaa Yesuus akkas jedhe biyya lafaa irra madditanitti jedhe dubartii kana wal bukkee qabaa fudhadhaan. Dubartiin nama biyya lafaatti waan fidduuf jedhe baay'ee gara da'umsaatti gaafa dhiyaatu ciniinsuun gaafatti dhufu hin dhiphatti hin rakkatti baay'ee tulfaata. Garummaa kanuma keessaa nama biyya lafaatti waan fidduuf jedhe raawwattee isa keessa dabarte hin irraanfatti. Harka kee bitaa mirgaan bal'ifta. Haala amma keessa jirtu Waaqayyo sin irraanfachiisa daara. Kenni kennerma kabada kee bitaa mirgaa. Eenyu akka ta'e hin beeku haalicha sin irraanfachiisa lafa. Haala mana kee hin irraanfatta. Haala jireenya kee hin irraanfatta. Olma kabadu bitaa mirgatti raasaami. Haaleluyyaa. Amantiitti ta'a raasa harka keessa bitaa mirgaa. Haala nama keessa jiru na irraanfadheera. Na irraanfachiisa Waaqayyoodha. Haala nama keessa jiru kaneera. Waaqayyo keessaa na baaseera. Na
galachuusa yaa waaqayyo harka kana hiixadhu harka keenya harkanaa fuudhi. Waan amma qilleensi bataa jirtu waaqoo sinirraanfachiisa dhaara. Akkamiin ta'a kan jettan gar kamitti na baasuuf jedhaa jiraa kan jettan kanarra du'ayyuu wayyuufaa kan jettan hinduutu waaqoo jiniinsuu sana keetti nan dhufa dhaara. Timbufu jiniinsuun bara bara. Halleluuyaa. Hamma deessutti jiniinsifatti jiru dubartiinu hamma deessutti. Hamma gooftaan si dhufutti jiniinsuun jira. Hamma Yesuus deebi'ee gara kee dhufutti rakkinni jira, dhiphinni jira, ariyatamni jira, wal'aansoon chaalenjiin baay'een jira. Garuu kanuma keessaa Yesuus deebi'ee hin dhufa. Ameen. Mee ameen jedhaaga. Sagalee keessan guddisaa si'a lama Yesuus naaf hin dhufa jedhaa. Dabalaati. Ameen. Yeroo isa kaanitti jedhee akka dingataa irraa hin bahee dhufu siniif waaqayyo waaqa irraa hin dhufa. Warra isa eeggatan kanaaf. Eeshi kanuma keetti immoo hin irraanfatti. Eeshi. Akkasuma isinis amma gadda qabdu. Akkasuma amma isinis gadda qabdu. Garuu ani deebi'ee isin nan argaa. Garuu ani isin gadda qabdu dhaggeeffadhaa. Ani deebi'ee maallan ta'a? Isin nan arga. Ilaamee bira Yesuus deebi'ee si arguuf jedhaadha. Achi ni nafu Yesuus. Nan dhufanni jedha deebi'ee si arga. Michuun kee sii dhufa. Abdiin kee sii dhufa. Aantiin kee sii dhufa. Inni ati eeggataa jirtu nan dhufa jedhaa. Eenyu akka ta'e hin beeku du'a salphina ta'uu hin taane Yesuus deebi'ee si arga. Argamuuf jirta fuula Waaqayyootti. Si arga michuun kee dhufee jedhaa. Ameen. Du'a miti salphina miti. Maqaan Waaqayyoo bara bara alfaata. Akkasuma biyya lafaatti maal qabdu? Rakkina qabdu. Garuu kanuma keessatti immoo maal hin ta'a? Dhufee isin nan arga. Eeshi. Garaan keessa isin gammada. Garaan keessa Waaqayyo isin arguutti hin gammada. Gammachuun keessa eenyullee isin duraa fudhatu. Gammachuun dhufee isin gammachiisu raawwatee eenyurree maal hin ta'u? Sinirraan fudhatu harka kee bitaa mirgaa bal'ifadhu. Yeroo Yesuus dhufu birriin lakkooftu. Yeroo Yesuus dhufu gamoon lakkooftu. Yeroo Yesuus dhufu konkolaataan lakkooftu. Bu'aa biyya lafaan lakkooftu. Gammachuu bara baraatiin isa duukaa burraa ku jalqabna. Hidillee walirraa jennee isa duukaa ilchuu jalqabna. Manguddoota 24 duukaa. Qulqulluudha Waaqayyo gooftaan machaa. Laftuun dhumtuu ulfina isaan guuteera. Qilleensi ulfina isaan guuteera. Kenni harka kee jechuunsa. Dhiiga walichaan gammachuu kee haalli sirraan fudhatiin. Gammachuu kee rakkinni sirraan fudhatiin. Ameen. Eeshi gammachuu keessa raawwatee homtuu sirraan fudhatu. Gaafas isin homaa hin gaafattani. Gaafa raawwattanii isin bu'aa biyya lafaa homaa hin gaafattanii. Dhugumaan isinitti himaa. Dhugumaan isinitti himaa. Waanuma isin maqaa kootiin kadhattan. Waanuma isin raawwattanii maqaa kootiin kadhattan. Abbaan maal hin ta'a? Kenni kan harka kee bitaan mirga. Abbaan immoo na dhaabeera. Afaan Waaqayyoo ta'ee sitti dubbataa warra keessa. Harka kee lachaas bal'ifadhu. Dhiiga hoolichaa waan kadhatte ganamaa kana deebi'ee akka dhufe. Waan kunnootu kunoo dhiifuu dhiibai. Naa mallattee siyaa Waaqoo waaqarraa dhiiga keessa hoolichaan. Harka kee lachaas manatti kennadhati. Afaan Waaqayyoo ta'ee waan sii dhaabadhee jiruuf. Galgala ganama kana jalqabee dhiiga hoolichaatiin. Wanta dibara dheeraa kadhataa turte. Wanta dibara dheeraa barbaadaa turte. Wanta dibara dheeraa iyyafataa turte. Wal guuree ganama kana deebii baatee siif haa dhufu. Ameen. Eeshi homaa nan kadhattan homaa fan ishee. Hamma ammaatti isin maqaa kootii waan tokko illee hin kadhanne. Hamma ammatti raawwattanii isin maqaa kootiin homaa tokko illee. Laalaa jama. Namni maqaa Waaqayyootiin waa kadhachuun baay'ee murteessaadha. Kadhannaa keenya fidii kana godhimee keessatti iyyuu kana cabsimee falaximee nurraa kaasimee hafuura hamaa kana rukutimee jawwee rukutimee keessatti maqaa kee maqaa Yesuus Kiristoos ilma keetiin. Haleluuyaa. Maqaa ilma Waaqayyo tokkoon gaafa kadhattanii deebiin jira. Haleluuyaa. Kiristoos Yesuus naa kenniteen fiixaan naa baase. Kiristoos Yesuus naa laatteen dhimma koo raawwadhu. Gaafa dhiyaattu fagoorraa dhiyoodhaas waa wal wawwaama. Garasiis garanaas waa wal wawwaama. Mirga kee bitaa mirgaal kenniga. Maqaa Yesuusiin jedhana nuukaga. Hin laaffisiin maqaa Yesuusiin jedha. Ganama kana jedha. Nan kadhadhaa. Nan argadha jedha. Olma kaabadhaa ga'u Yesuus. Haleluuyaa. Ganama kana jalqabee deebii Waaqaaf lafaa siif haa dhufu. Furmaanni Waaqarraa siif haa dhufu. Kadhattee deebiin nabiin. Furmaanni Waaqarraa kadhab jedhee siif haa ka'u. Kenna kee galchuusa. Waaqa biraa deebiin jira yaa bada. Mana koo jedha. Jireenya koo jedha. Deebiin argameera. Kotee asirratti dubbadha. Harka kee galchuus ganama kana harki kee bara baraan duwwaan ta'een. Ameen.
alfat. Eeshi. Egaa gammachuun keessan guutuu akka ta'uuf kadhadhaa. Gammachuun keessan raawwatee guutuu akka ta'u maltaa. Kadhadhaa dhaggeeffadhaa. Kadhannaan gammachuu namaa guutuu godha. Nama bukkee keetti naayi. Yoo kadhatti gammachuun kee guutuu taadhaani. Itti dabalaami. Ija keessa laaligaa jaan namaa gala. Yoo kadhatte dhaani. Gammachuun kee guutuu taadhaani. Ameen jedhaaga. Kenni garga kee bitaa mirga. Nama kadhatuuf ganama kana dhagaanis qilleensi sawwaatee deebi'aa laata. Baaniyaa seeqa. Eeshi. Fudhattuu isaan jedhe. Yoo waan kadhattan isin fudhattuu isaan hin jedhe. Yesuus kana hundumaa dubbii haalaatiin isaan dubbate. Dhaggeeffadhaa. Yesuus kana hundumaa dubbii haalaatiin maal ta'e? Isaanitti dubbate. Eeshi. Garuu yeroon ani dubbii haalaatiin isaanitti dubbanne. Kanaa booddee dubbii haalaan yeroo isinitti hin dubbanne hin dhufa. Yommus mul'anatti waa'ee abbaa isaatti hima. Yommus waa'ee mul'inaa waa'ee abbaa isaanitti hima. Gaafas isin maqaa kootiin hin kadhattu. Gaafas isin maqaa kootiin hin kadhattu. Immoo abbaatti isiniif nan dubbadha isaan. Ani immoo abbaatti isiniif nan dubbadha isaaniin jedhe. Sin waan ana jaallattaniif. Sin waan na jaallattaniif. Abbaa biraa dhufuu koo waan amantaniif. Abbaa biraa dhufuu koos waan amantaniif. Abbaan ofii isaa isin hin jaallata. Abbaan ofuma isaa isin hin jaallata. Abbaa biraa baheen gara biyya lafaa dhufe. Abbaa koo biraa baheen gara biyya lafaa dhufe. Deebi'ee biyya lafaa nan dhiisa. Dhaggeeffadha. Abbaa biraa dhufe gara abbaatti immoo deebi'aa biyya lafaa immoo raawwadhee nan dhiisa. Eeshi. Gara abbaan nan naqa jedhe. Gara abbaas raawwadhee nan naqa. Yommus bartoonni isaa. Kunoo ammoo dubbii alaatiin hin dubbattu. Mul'inatti himtaa. Harka kee bitaa mirgaas kennan. Dubbii haalaa dhiisee Waaqayyo qolaa baasee kanama kana harka kee keessa waa kaa'u. Dubbii haalaani warra dubbii nyaataniif. Dubbii haalaani dhaggeeffadhaa. Fariisota dubbii beeknaniif. Amma warri kallattiidhaan Waaqayyo ergaatti mummooyi. Warra kan saataaniif Waaqayyo kallattiidhaan waa fidaadha. Kenni garga kee bitaa mirgaan gurguddaa kaa gubbaadha. Dhiiga hoolichaan kallattiidhaan Waaqayyo biraa misiraachoon si haa qaqqabu. Ameen. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Eeshi. Ammati waan hundumaa. Ammati waan hundumaa. Gaaffii namni qabu iyyuu. Otoo namni si hin gaafatiin. Akka beektu raawwannee nuti maal taaneerra. Gaaffii kee Waaqayyo totoon dhiyeessii Waaqayyo beekaa ture. Eeshi. Kanaafis Waaqayyo biraa akkatti dhufte hin amannaatti jedhan. Yesuus immoo isaaniif deebisee. Amma namantuu. Yeroo isin raawwattanii kophaatti na dhiiftan. Gara mana keessanitti wal guurtanii galtan. Bittinnooftan raawwattanii hin dhufa. Ammumayyuu kunoo dhufeera. Ani garuu kophaa koo miti. Abbaan na wajjin harka kee bitaa mirga kennan. Bitaa mirga keetii gaafa hiriyaan gaafa firri si dhiisu inni sin dhiifne Yesuus miila isaan adeemaa gara mana kee dhufaa. Lafaa kaatuun seenan dhugaa waaqa jiraata. Harka kee lachoos bal'is. Hayyaa namni furtaan illee baay'een hin jiru as keessa hojii. Harka kee lachoos bal'is miila kee immoo sosochoos. Maqaa Yesuus hin jedha. Yoo dandeesse mataa kee tiraasi maqaa Yesuus hin jedha. Ganama kana era. Waaqayyo era. Yeroo namni dhadhiisu era. Yeroo haalli dhadhiisu era. Miila sana deemaa na dhufaa jira era. Kenni harka kee bitaa mirga. Inni maqaa kee beeku adiraashaa keessii dhufaa era. Lafati jirtuu si kaasuuf dhufaa era. Haala kee geeddaruuf dhufaa era. Misiraachoo sitti himuuf dhufaa era. Yesuus dhufaa jira era. Taabuu kee keetti garagalee Yesuus dhufaa jira qophaa'iraani. Yesuus dhufaa jira qophaa'e. Irrafiin jedhaani. Damma keedhaani. Eenyu kana manu kana. Eenyu garga kee bitaa mirga. Ni kaan otoo rafuu, ni kaan otoo daldalu, ni kaan otoo maal jedhu Yesuus nama tokkoof ganama kana katabiree dhufa. Eenyu bakka dhufuun beeku nama tokkoof Waaqayyo misiraachoo himaa dhufaadha. Turumbaa ulfinaa fuufaa dhufaadha. Sagalee fiingee fuufaa dhufaadha. Eegamootaan marfamee dhufaadha. Lakkisitti dukkana'ee dhufu lafaa kaasera Waaqayyo. Sheelaa lafaan yaa seeka. Ameen. Hin dhufa bichuun kee. Tulloota gaariyaa. Galaanota dargariiraa. Tulloota dayayyaasa. Dhagoota akka dhalaa baqsaa. Siin dhufa reeda bu Yesuus. Warri eegaa jirtan abdiidhaan. Warri gara salaa jirtan abdiidhaan. Warri bichuu kee eegaa jirtu abdiidhaan. Harka duwwaa miti harka guutee dhufaa jira Yesuus. Sheelaa faaniyaa seekaa. Tobalaan konkolaataa sin nyaati.
Tora saasi biyya sinyaatiin. Torri lafaa sinyaatiin. Michuun kee kaballisee si dhufaara. Antiin kee kaballisee si dhufaara. Innati akka adda Yesuus hin hafu jedhaayira. Abdachiisee kan hin hafne Waaqayyo si dhufaara. Amen. Hallelujah. Eeshi met buufin. Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif. Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif. Kana hundumaa isinitti hime. Ani kana hundumaa isinitti hime. Biyya lafaatti rakkina qabdu. Biyya lafaatti raawwattanii maal qabdu? Nama bukkee keetti naa biyyi lafa rakkina dhaani. Biyya lafa jechuun dhaani. Rakkina jechuudha dhaani. Kana immoo dabarta dhaani. Eeshi biyya lafaatti rakkina qabdu. Garuu jabaadhaa. Ani biyya lafaa maal ta'eera? Harka kee bitaa mirgaas kenni qaba. Yesuus isa mo'ee duukaa yaa Waaqayyo nama amane kana. Nama amane harka salachuutti kenna kana. Galgala ganama kana jalqabee mo'icha bara bara. Hammati deebitee harka qabdutti. Hammati deebitee lafaa kaaftutti. Hammati deebitee maqaa ishii waamtutti. Hammati deebitee maqaa isaa waamtutti. Dhiiga holichaa isa mo'ee duukaa si moosiseera. Amen. Maqaa Waaqayyoon jiraatan bara bara ulfaatu. Salmo'ee duukaa mootee jiraatta. Yeshi ani biyya lafaa mo'eera. Yesuus gooftaan. Abbaan tokko mariifadhaati. Hojii ergamoota boqonnaa tokko. Lakkoofsa 8 arganii. Ariifadhaati. Fixuufani dubbii koo gooftaan bara baraan eebbifamu. Isin garuu Hafuurri qulqulluun yommuu isin rabu humna hin godhatu. Yerusaalemitti, Yihudaa hundumaatti, Samaariyaatti, hamma handara lafaatti dhuga baatuu koos hin taatutti hin jedhe. Dubbii kana dubbatees ottuma isaan ilaalanii gara Waaqaatti ol hin fudhatame. Duumessis isa simatee ija isaa duraa hin dhokate. Harka kee bitaa mirgaa milfadhu. Otoo xinnaa guddaan ilaaluu inni deeme Yesuus Kiristoos si fudhachuuf harka isaa bal'isaa dhufaara. Nama tokko michuu isaaniitiif fira koo dhaggeeffadhu. Hiriyaan haadhaan si gatee, firri haadhaan si gatee, jireenya haadhaan si gatee, wanti baay'een kan bakkeetti si dhiise kan si nimne akka isaa bal'isee teessoo isaa irra si kaa'edha. Wayyoo. Mootiin teessoo isaa irra namaan ga'u gurguddoonni bakka gadhiisan Yesuus garuu teessuma ulfinaa irraa harka bal'isee dhufaa'edha. Kenni gargar galachuusa inni ati eeggataa jirtu gaarota gaddaa muree si dhufaa'edha. Eeshi otuma jisaan ilaalu duumessaan hin simatame. Ottuma isaan karaan ol bayetti ija hin bukkifatin. Kunoo namoonni uffata adii uffatan lamaan isaan bukkeen dhaabbatan. Isin namoota Galiilaa maaliif dhaabbattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa otoo isin ilaaltanii gara Waaqaatti ol fudhatame. Akkuma damma gara Waaqaatti ol fudhatametti isa argitan kana immoo deebi'ee hin dhufaattiin jedhe. Akkuma ijji keessan otoo inni ol fudhatamu arge ijji keessan deebi'ee dhufuusaa immoo maal ta'a? Hin argaattiin jedhe. Fira koo dhaggeeffadhu. Yesuus inni ol fudhatame akkuma kana kabajaan hin dhufa. Mana kee dhufaara. Gaddaaf garadoo sirraa kaasuudhaaf. Salphina ammaa sirraa kaasuudhaaf. Moofaa baarsaa ammaa sirraa baasuudhaaf. Isammatti booddee raawwatteen irraanfatta. Gaddaaf garadoo amma keessa jirtu raawwatteen irraanfatta. Biyya ameen. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos gamoon gamoo irratti nafu gamoo waa'ee gamoo dhiisaa. Gamoo nuti waggaa 46 dadhabnee ijaarre akkamittiin guyyaa sadiitti kan diigee ijaarrata gooftaan naani. Isaa jennaan gamoon gamoo irratti nafu. Kanaaf hooleenaan isa si waggaa 46 guutuutti dadhabnee ani immoo guyyaa sadiitti kan diigee kaasee ijaarrata. Harka ibidaan mirga bal'ifata. Waan sirraa diiguu diigeetu bu'aa ka'uu isaatiin immoo dhufee ulfina lafaa si kaasa. Beeta. Beelka jechuun ol kaasa. Inni lafaa na kaasu naa dhufeera. Harki Waaqayyoodha. Inni lafaa na kaasuudha. Naa ka'eera. Kan dhiigaan argaa bitaa mirga namni fatiin qolaa kaasee ol kaafadha argaa jechuusa. Dhiigoo hoolichaan waan jabaatee si qabe sirraa qabeera. Namni amanu lafaa bitaalee irraa ka'eera. Kola vaania seeka. Kan argaa jechuusa. Ilaamee bira dhaggeeffadha. Ganamni kun ganama addaati. Yeroo Waaqoo dubbatu lafatu dhagaa. Yeroo Waaqoo dubbatu qilleensa dhagaa. Inni ammarraatti sirrii dhufaatii Yesuusin eebba keessi tumuu jalqaba.
dhufa Yesuus deebi'ee dhufaan salammaffaa akkuma ijji nama argetti Yesuus inni ol fudhatame otoo ijji nama laaluu deebi'ee hin dhufa. Sadaffaa Yesuus Kiristoos firdii kennuudhaaf waaqarraa hin ga'a. Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 19:31 akkuma kana Luqaas boqonnaa 17 lakkoofsa 20 hanga 30 Yesuus mootummaa Waaqayyoo eessatti argama wayin immoo eessa jira gaafa jedhanii isaan gaafatani Yesuus akkasani mootummaa Waaqayyoo achitti sin argamu asitti sin argamu akkasitti dhufa dheeres immoo namanina mootummaa Waaqayyoo lafa hafuurri qulqulluu buufatee jiru isin jidduu jiraan. Luqaas boqonnaa 17:20 isinuma jidduu buufateera mootummaa Waaqayyoo. Sadaffaa mootummaa Waaqayyoo warra isa eeggataniif asuma jidduu jira. Harka galatoon bal'ifattaari. Ganama kana dhiiga hoolichaatiin inni eeggataa jirtu si jidduu buufateera. Mee as jira Yesuus jedha. Dabalaaka. Ameen. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaata. Saduma sagalee Waaqayyoo keessaa Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 8 hanga 10 lakkoofsa lamaan kana nuuf dubbisu. Iddootti fufi. Lakkoofsa lamaan kana Luqaas boqonnaa 15 8 hanga 10. Itti dabalee immoo dubartiin tokko meetii 10 qabdi. Kurnan sana keessaa tokko yoo badee ibsaa ibsitee mana ishee hartee hamma argattutti dhimmiteen barbaaddi mitiire. Yommuu argattus firoota ishii ollota ishii waamte meetii koo sana jalaa badeetu waan an argadheef anaaf gammadaan jetti. Harka kee bitaa mirgaa bal'ifadhu. Wanti si harkaa badee ganama kana dhiiga hoolichaan dhufaatii isaatii si deebi'a. Jireenyi nama harkaa bade. Haalli nama harkaa bade. Bultoonni nama harkaa bade. Ulfinni bade. Ganama kana nama tokkoof hin deebi'a. Eeshi. Akkuma kanatti cubbamaan tokko yaada garaa isaa geeddaratee gara Waaqayyootti yommuu deemu ergamoonni Waaqayyoo akkatti gammadan isinitti himaa ittiin dhaggeeffadha. Tokko mootummaa Waaqonni shanaffaanii yaada garaa ofii geeddaratanii gara Waaqootti deebi'uudha. Meetii badee mana ishee keessa hartee gaafa barbaadu warqee mana ishee keessa bade soofaa jalaa bade eessallee bade warqeen gaafa buutu lafa Yesuus hin argamtu beetu jama barbaadanii argan iyyaafatanii argan lafa isheen buutan argamu beeti irra buufata dhaqee dubartiin kun lafa ishee xooftee naannoo xooftee barbaadu walgabde meetii ishii gaafa argattu hollota waamtee galateeffate isa badiin argadheef akkuma kana gooftaa Yesuus fa'a haalaan dubbatan irrattis immoo namni tokkodha lafa arsaatii gaafa bade mana koo keessaa gaafa bade yaada garaa isaa geeddaratee gaafa ni deemuudha akkuma kana Waaqayyo waaqarratti hin gammadaan. Harka galachuu bitaa mirgaan bal'ifadhu qaba. Dhiiga hoolichaatiin ganama kana iddootti kan si deebisu hafuurri Waaqayyoo siif harsu. Ameen. Maqaan Waaqayyoo bara walfaata. Ameen. Sadaqaa keenya Waaqayyoon nuuf eebbisu. Yesuus deebi'ee kenni harka bitaa mirgaa. Haleluuyaa. Wal bal'ifadhaa miti. Haleluuyaa. Raasaatiin Yesuus naaf hin dhufa yaasaa. Yesuus naaf hin dhufa. Fakkiin gadi hin gabaabsina. Yesuus naaf hin dhufa yaa. Yesuus hin dhufa naannoo oolaa hin dubbadha waan ta'eef. Tokko akka dingataa gara isaa deemna. Dhufaatii Yesuus inni kun. Ila akka dingataa gara isaa deemnu tokko otoo lallabuu asiin deemuu danda'a. Rabnee deemuu dandeenya. Ila kara waamichi namaa guyyaa akkasiin dhufa jedhu. Ilmi namaa gaafa gara gooftaa deemu guyyaa akkasiin jedhamu. Saatii akkasiin jedhamu. Akka dingataa karaa gooftaa bira deemnu hin beeknu. Garuu yaa bira dhaggeeffadhaa. Dhufaatii Waaqayyoo tokko inni annaa tokko gooftaa deebee dhufa. Harka galachuu bal'ifadhu. Ganama kana nama qophaa'eef Waaqayyo harka isaa waaqarraa qopheesseera. Iyya sii qopheesseera. Biyyaanaaf hin dhufa Yesuuseera. Natti hin dukkanaa'u jedha. Natti hin cufamu jedha. Anaaf abdiin jireera. Iyya namni tokko ameen jiraaka. Abdiin jira fira. Warra isa eeggatanii. Ol kaa'ee dhaabbannee kana nu dhayi gara. Shela la la banya seka.